Bakka akka malee dhukkubsattee jirti jaanii. Boru gargaaru? Boru mana keetti nu fidi. Dura mana madaam jirtiimi dhaqeetiin achitti qaallittiin akka galchitu. Bakka maaliif jennaan yoo wanti taatullee jechuun laaftee jirti waan ja'aniif garaa kiyya wallaahi ni rifadhe ni beektaa yoo biyyuma ofiitiin tola namni ofii si galee achumatti waggaa kudha meeqa bira jirti bara Yamanii wajji turanii Yamaniirraa as wajji dhufan. Inna gaafa naan bira dhaqu rifadhee nama Oromoo jira jennaan dalagaa kiyya hunda giseen an riba dhufu qaallittiin isin arkiin itti qaadhe osoo isiin arkiin dalagaa kana hunda narraa daleeyte an giseen ribaa kee mana naan naddafuu qabu narraa naddafte akka ilmoo isiin na laalti wallaahi al'aazim jechuudha. Ni gargaara. Rabbi haa ta'u. Rabbi haa fayyisu. Inna dhaqeetiin gaayis boru mana dalagaadha bikka dalagaa dalaytu san dhaqee laalee of bira fida bakka akkasitti galchina ishii na waliin ta'a hundi keessanuu waan dandeessanii wal ni gargaarra yaaboo. Mana madaa'in beekan unkaan nama guddaa akkanaa ilmoo guddisti ilmoo ilmoo afaan hin beekne guddisti sanuu. Innaa unkaan umrii kanaan miti nutuu hin beekan mana madaa'am akkamitti akka nama dadhabsiisu. Inshaallah. Ya wallahi. Galatoon. Nama namummaa beekuutu waan akkanaa agarra waan bareeda wallahi. Akkasii ni galchinaan kara biyyaa jechuudha inshaallah. Haa galtu. Turee bara osoo akkatti hin dhukkubsatin yaa umma ijoolleen dirree dhawaallee hedduu ta'inaan beeku jira itti si hima. Si galchuu jennaan bakka ani ijoolleen tiyya narraa beeloytii eenyuun naa gargaaraa yoo naan galee garaan haadhaa nan teessisuu jetti. Ofii qarshii takka hin qabattu jechuudha. Daleedii hin ergiti daleedii hin ergiti wallaahi garaa na balleessiti warabbal kaabaa. Inshaallah ni gargaarra. Guys, wal gargaara. Isaan amma namni ammanatti bilbilee isiitutu akkan dhufee ilaalu namatti naa himi namatti wanti jetteeti saniif. Inumaa yoo ilaaltee viidiyoo faa martee ol baastee illee bareeda. Viidiyoon mara qaallittiin bakka hin jirretti ilaalee jechuudha. Yaa. Inshaallah. Miyyoo haasawa karan na murte. Miyyoo si hojii jirtu san. Waan irraan fadhisiiti. Namaanoo abbaa manaa qabdi. Nasiibuma kiyya kana. Furdoosan hin baana sin baana ol. Way viidiyoon ni waraabamti maal taate? Wi zamaanoo Taraatii jalatti heerumti. si dura na adda baasanaa si jecha. Yoo barbaachisaa ta'e qashtii takka. Zamaanoo ajaa'iba qabda bara. Sirraa bareedee jira garuu. Sirraa bareedee jira. Ittiin siif himayyee sirraa bareedee jira jee. Sin baana boon. Maalitti nam. Bilbila itti si himuu amma. Sirraa bareedaa. Oo ittiin si hima maal rakkoo qabu wee. Zamaanoo takkittii kana siif hin godha akka keetii gawwaan akka keetiitii miti bar. Mee takkittii Galatoom. ilmoo biyyaati Galatoom. takkittii sanallee taatu siif hin godha. Galatoom yaaqila. Meetti naa dawwal. Yaa zamaanoo jaartii teetiin waan nan hojjeessin an jaartii teetii hojii kabaja guddaa walii qabna. Miciyoon duuba lafa jirti jedha. An nama lafa jiru akkatti ilaalee beekan deemsarra. Gizee citaa qabattu hin ta'e. Guys, wanti fayyadama gilaabii fayyadama. Hayi. Kadir, thank you so much. Thank you. Galatoomurla. Shukran. Guys, naa galateeffadha. Immoo ቤሪዬ እንዴት ነሽ? ወይ ላይቭ ላይ ሆኜ ነው የምደውለው። ላይቭ እየተከታተልሽ ነው? የሆነ ልጅ አለ እና አድናቂሽ ነኝ፣ በጣም ተመችተሽኛል እና ልብስሽን በጣም ያምራል፣ ጎበዝ ነሽ ምናምን እያለች ነው። ያው አድናቂ ነው አድናቂ። ወይ ሙሉ ቤት የሚገንቱ I love you so much. Furdoosaa teenya hedduun si fadha. Thank you. አመሰግናለሁ። Galatoomi. Waa takka rakkoon qabu dirqama keenya. Nama si fadhu. እወድሻለሁ እያለች ነው። Galatoomi እያልኩት እኮ Nama si fadhu ijji. አክብርልኝ። ወድሻለሁ fagoodha. በቃ እኔ ጋ እኔ ጋ ጋ ማለት እሺ፣ እናመሰግናለን። ክቡራን ተመልካቾቻችን ቻው። ልብስሽን ወደድሽ? አዎ ልብስ Kuno arra arra uno arra waan በጣም bareedaa jedhe. ወዶታል። እሺ እና thank you so much guys, uffanni kiyya isin naa hojjete akkami jaalattanii? እሺ። Wow. አመሰግናለሁ። እሺ ቤሪዬ። እሺ የኔ ፍቅር፣ ነገ እንዳትቀሪ ደግሞ። እሺ እመጣለሁ። ሁኖ Wow. Nama si fadhu hin jettuuni. ወድሻለሁ jettee maal ወድሻለሁ fagoodha. Kana caala jaarsa bira yoo jiraatte maaliif beena ወይ? Maaliif ወድሻለሁ fagoo bara. Dura nama si fadhu yoo qabda. Akkam jechuun nama si fadhu jechuun አድናቂሽ ነው jechuun namas dinqisiifatu jeetiin itti himi. Haati jaarsa bira yoo jiraatte uume jechuun አድናቂ jechuun qaba malee maal jechuu qaba? Yaa zamaanoo akkam yaadda? Ay maal isaati namni das na jedhu hin danda'an. Fadhu hin danda'u nama. Fedhuu ni dandeessa bar. Ayyee amma adabbiin taphannamaa kee. Haa adabbumaan taphatu jira bar, haa adabbii sirraa qaba akka adabamni. Adabbii tokkoffaa adabbii naa jechaa jiran bar. Haa adabbii lama sirraa qaba, maal ta'e kun? Adabbii tokkoffaa sirba naan itti sii banu. Best of three taphatu jira. Wallaahi lameenuu best of three si moo'e. Ayyee adabbii kee maali? Family. Kaatabaati gaa sun amma ka dhugaa haa taphannu kee. Ka dhugaa. Zamaanuu maal haasa'u jirta? Maal jechuudha, maal haasa'uun tukurati itti kanneen haa taphannu gaa faamiliin keessa tap tap haa gootu. Barreef Zamaanuu haasawuu jiran jettee. haasawa biraa kuteeti malee si moo'aan jira, maal taateeti isaa? Namoo egaa tana booda hunu amma faamiliin tiyya dhageesse mee namoo yaati. Tana booda. Ta suuraa tiyya godhatte manni kun as mana zamaanuu jirta lubbuu as dabari malee. As dabari je. As dabari. Maal Nafeeti. achiisu? Nafeeti. Wayini. Biqaatii agarsiisaa faamilii, tap tap godha. Share godha agarsiisaa. Maqaa keeti. Sanuu maakush jettee qabdi. Hayyee ta'a jechuun. Guys, wal gargaara. Come on family. Hunu amma ni ilaalta faamiliiti. Faamiliiti amma ilaalta tana booda. Share godha guys. Guys, amma adabbiidha qabaa ja'anii. Kun adabbiidha. Kun ka adabbiiti. Qureeshii family. Come on. Biqaatii ta'e. What is biqaat? Come on. Ililli sadii. Abaaboo sadii dafa. Obsa Harar is coming. Too much is coming. Mure is coming. Abaaboo.